Gaddaa fi keenya baay'atee dangaa tareen diini keenya lola'ee hanqatee dhiiga sareen rabbummaan keenya nurraa haa buusu raroo haree. Waliis nu haa taasisuu osoo as biran tarreen wata kan fiidu namni yoo karaa goreen numaatu wal sakaalee miila wal jalaa jireen alagaadha maal jennaa ifumaan wal darareen hedduu alagaa galee lammii isaa weerareen alagaadhaaf ergamee cecee akka sareen gowwajjees gurmuudhatti fi'atee akka harreen humaalleetiin kannanii hambaa bulte faatareen. Dirqama raawwachuudhaaf fiidaa yaasareen hambaadhaaf jettee namni maagoota hambaa farreen yokkasiif haftee hiree gammachuun tee gaafasi qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Akka feenu nuu tahii aduwwii nurraa dhahii akka feenu nuu tahii aduwwii nurraa dhahii akkuma ammaan duraa waan barbaannu nuu tahii. Diin keenya ol taasisii aduwwii isa naasisi diin keenya ol taasisii aduwwii isa naasisi qalbii teenya tayyaadaan dhukkubsatte fayyisi. Akka feenu nuu tahii ballittiis nurraa dhahii waa hedduu yaadaa qabnaa muraadumaan nuu gahee. Bismillaadhaan eegallaa dubbii teenya jalqabaa ashukru lirabbinaa faarfamte rabbii jabaa. Dhaamsa koo dhageeffadhaa namuu gurra as qaba. Hamtuudhaa fi toltuudhaas rabbiitu harkaa qaba. Abbaa fedhe gaggabaa, abbaa fedhe ol qaba. Rabbi ol nu haa qabu namuutti nu lallaba. Nu humna hin qabnu jabaaf nurraa haa baasu jabaa. Nu humna hin qabnu jabaaf ni baasa nurraa jabaa. Jabaa hundarraa jabaa jira rabbumaa qaba. Jabaa hundarraa jabaa jira rabbumaa qaba. Okaa kaayuuf dibaa ibiddatti qabsiise. Qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Yaa Rabbi nu dirmadhu diin keenya ol nuu qabi. Barumaa baraan dhuftee nu jajjabaatti dubbiin. Akka keenya laalinii aduwwii nurraa qabi. Lammiin xiyyaas rakkattee yaa Rabbi naaf dhaqqabi. Waan saniitiif reebamuu hidhamuu irraa qabi. Amma faalaaltee gartaa nu jajjabaatte dubbiin. Amma faalaaltee gartaa nu jajjabaatte dubbiin. Lubbuun namaa hanqattee kunoo waati yoo jabbi. Nu dirmadhe yaa Rabbi aduu irra nu tumsi. Qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Diin keenya ol taasisii aduwwii isa naasisi. Diin keenya ol taasisii aduwwii isa naasisi. Qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Lammiin baqattee biyyaa jiraachuu dadhabnaaniin. Lammiin baqattee biyyaa jiraachuu dadhabnaaniin. Biyyee abbaa isaaniirraa buqqaa wal guuraniin. Ibidda buuqachaa gariin bakka geehaniin. Gariin karaa hafanii bineensaan nyaadhamanii. Hedduun isaanii immoo bahar keessatti dhidhiimanii. Qurxummiidhaan nyaadhaman akkuma agartanii akkuma dhageessanii. Bineensota beela'eef dhihaana kan taahanii. Ni yaadanna yoomiyyuu dagannu isaan saniin jiruu gabrummaa dheefaa biyyatti gadhiisaniin. Jiruu gabrummaa dheefaa biyya fi gadhiisaniin. Lammii teenya gargaaraa biyya hambaa ta'aniin. Osoo galma hin ga'iin karaatti hanqataniin. Osoo galma hin ga'iin karaa irratti hafaniin. Rabbi obsaa kannuu firaa fi lammii isaanii. Gammachiisi nasriinii aduwwii irraa kaasi. Qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Dhagaya obboleeyyan koo kan jirtan barraa bahariin. Salaamun alaykum min rabbikumul baariin. Hamtuu walin arkinaa naaf jiraadhaa fil khayriin. Tokkummaas jabeeffadhaan bayna adda gargariin. Keessaa fi alatti illee ati tumsinuu sharriin. Tokkomnaan turruus wallaahi gonfachuu teenya hurri. Tokkomnaan turruus wallaahi gonfachuu teenya hurri. Yummaa tokkummaa qabaa haa jabeessinuu marri. Tokkummaa nu dhorkanii nu gabroonfatan jarriin. Dur wallaalaa miidhamnee amma meeqoo if bariin. Lama boolla tokkotti nu ciniin hin kaafirri. Dammaqiitii if barii hirriiba ofirraa dhiisi. Qalbii teenya tayyaadaan dhukkubsatte fayyisi. Hirriiba ofirraa dhiisi dammaqii wal dammeessi. Qalbii teenya tayyaadaan dhukkubsatte fayyisi. Akka feenu nuu tahii ballittis mataa dhahi. Akkuma ammaan duraa waan barbaannu nuu tahii. Yaa jabaa madaafarraa yaa diidaa xayyaararraa. Rabbii koonu rakkobii jabaattee dubbiinarraa. Yaa jabaa madaafarraa yaa diidaa xayyaararraa. Daddafiinu rakkobii rabbii koo guyyaanarraa. Diin keenya ol taasisii aduu isa naasisin. Diin keenya ol taasisii aduu isa naasisi. Qalbii muslimootaan dhukkubsatte fayyisi. Yaa Rabbi dirmadhume muslimni addunyaa guutuu gamaa fi gamaa rakkoo waan nutti hin suttu. Hoggaa bariidhaaf deemuu hammaatti janduukkantu. Halkan hangam dheeratus bari'uun saan oltu. Aduun nutti dhiite tun abad akka waan haftu. Dukkanti tun saaqamtee ni baati aduun iftuun. Dukkanti tun saaqamtee ni baati aduun iftuun. Abshira obboleeyyan koo kuftee akka waan haftu. Abshira obboleeyyan koo dhiitee akka waan haftu. Hangam fedhe yoo turtuus ni dhufa qadiim tumsi. Qalbii teenya tayyaadaan dhukkubsatte fayyisi. Dandeerumaan godhuu ni beeyta laafaadha. Mataa kiyyaa fuuramaa taqee qofa naaf danda'a. Anaa fi isaaniifis yoomuu sumaan kadhadha. Kahiidhaman nu baasii gammachiisi nasriidhaan. Kan du'eef nu rahmatii badhaasi firdawsiidhaan. Nallee na badhaasimee dangaa sannumaan fedha. Na jajjabeessa sittis diinkee nasaruun fedha. Na baasii jiruu hadhaa keeysaa diin ol taasisi. Qalbii muslimaataan dhukkubsatte fayyisi. Dilii teenya yoo taates mootii irra nuu tarin. Nuufi diinkeetis qofnee wajjuma nu nassarin. Jalaa nu baasi goytaa aduwwii nurraa harin. Sanii fi sanii sun daawtan jirtu barraa baarii. Gombiiteetti gad harin hunda sii dhabamsiisi qalbii muslimaatan dhukkubsatte fayyisi. Diin keenya ol taasisii aduu isa naasisin. Diin keenya ol taasisii aduu isa naasisin. Qalbii teenya tayyaadaan dhukkubsatte fayyisi. Diin kee kana ol qabu muslimni yoomuu yaada. Akka fedhu san dhabnaan namayyuu taa'e yaada. Afaaniin kofallullee keeysi keenya nuu mada. Atummaan nu fayyisii yaa mootii duraa booda. Akka feenu nuu tahii aduwwii nurraa dhahin. Waan nabii fi sahabaaf taate san nuus tahin. Akkuma ammaan duraa waan barbaannu nuu tahii. Yaa Rabbi wal nu qabii ni gartaa qofnee jirra. Abbootii fi ilmaaniin gabroomne taraa taraan. Yaa Rabbi laatame yoom nu baafta gabrummaarraa. Ni beeyta waziin himnu rakkoo hedduun nu jira. Takka sabaa miidhamnaa durirraa ilaarra. Takka diiniif reebamnaa tunamtuudhaa irra. Laata yoom bilisoomne imimmaan qoora nurra. Hayaanuma eeggannaa waan nu qoodu rabbirra. Humaa yaadinaanarraa obboleeyyan abshira. Inna ma'al usri yusraa yaa Rabbi nu barsiisi. Qalbii teenya tayyaadaan dhukkubsatte fayyisi. Ohoy hoy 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 ohoy hoy hoy hoy. إذا اشتدت بك البلوى ففكر في ألم نشرح، فعسر بين يسرين إذا فكرته تفرح. إذا اشتد بك البلوى ففكر في ألم نشرح، فعسر بين يسرين إذا فكرته تفرح، فعسر بين يسرين إذا فكرته تفرح، فعسر بين يسرين إذا فكرته تفرح. Dumeessi akka dhufee yoomuu roobu roobniniin akka yuuseenis waan nama nyaatu bineensiniin xiqqeenyaaf dhagaan fuudhuu hubadhaa qilleensiniin hangam guddatus gaaraa waa hin dhoysu baalliniin hangam bal'atus gaaraa waa hin dhoysu baalliniin dharri hangam gabbatus dhugaa immoo hajaa'aniin abshiraa obboleeyyan koo bal'ootti dhibaataniin haqa keeysanii wajjiin waliin numaantaniin hangam qallatus mirgaa abbaachiisa ja'aniin ni galti alaagaanii du'aa itti hafarsi qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Yaa jabaa madaafarraa yaa tiisaa xayyaararraa, yaa jabaa madaafarraa yaa tiisaa xayyaararraa, daddafii nu dhaqqabii gabrummaa kaasinurraa. Yaa jabaa madaafarraa yaa tiisaa xayyaararraa, yaa jabaa madaafarraa yaa tiisaa xayyaararraa, daddafii nu birmadhuu gabrummaa kaasinurraa. Mililiiqifuu nafnee kallammii ta'eerareen duula isaa itti banee amantii harkaa hareen masjiida diigee mataas kana bakka ijaareen dhiira harkarraa muree harma muraan olee dhiiraas harkarraa jireen reettii galafaateetu deddeema afaan qarreen hawiltii malee achi buutee saayoon waa garreen sillaaseen leensanumaa lammii teenya weerareen. Waggaa hedduudha innis nu gabroonfatee ture mootummaan saadiisarraa isa kutte waan garreen dargiinis waan hun tollee hedduudha nu daarare hullum wada xorginfaa dargaggoo dirgiin hareen haadha abbaa boochisee beeraahii oofee careen abraachiis fidee dhaabee dafkaan bulaa weerareen hawaasni keenya waywaa yeroo san keessa tareen yaman akka harree usanii akka jaamusin qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Abraachiinuun kaatee ta turte hawaasarraa dachuuma isaa faqaa saamanii halqii irraa namni rakkatee beelaan dhume waan isaa biraa ashiitaa yoo muratee gabbee oruusaarraa maqaa hattuutiin hidhan waan san fuudhanii irraa maal qaba wayiidhanii osoo dhiisanii carraa waan san irra fi'anii oofanii biyyarraa maqaa isaa dhiisanii moggaasa maqaa biraa hattuutti moggaasanii qabeenyuma isaatirraa ahoy waan keessa taree hawaasni kun gaafasiin qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Masjiidni ni diigamaa quraanni dhorkamaa somaana dirqiinulee meeqaatu fursiifamaa salaatarra yakkamaa dabarsa rakkoo cimaa manguddoo durgaafadhaa isii isinii himaa saniifuu namni sunuu numa taate dhaabamaa tunis ni kuttiinarraa hin yaaddawinaahumaa. Ni taana akka namaa du'aa uma baay'ise qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Akka feenu nuu tahii ballittiis nurraa dhahin akka feenu nuu tahii aduwwii nurraa dhahin akkuma ammaan duraa waan barbaannu nuu tahii. Yaa jabaa madaafarraa yaa tiitaa xayyaararraa, yaa jabaa madaafarraa yaa tiitaa xayyaararraa, daddafii nu dhaqqabii nu baasi gabrummaarraa. Diin keenya ol taasisii aduu isa naasisin, diin keenya ol taasisii aduu isa naasisin, qalbii teenya tan yaadaan dhukkubsatte fayyisi. Akka dhufu hundaa'uu numaatutti rakkata gabroonfataan hoggayyuu nurra wal jijjiirrata bineensi bineensumaa yoomaa nama kuusata dadhaabuu si kuutata mijjooytuu si jeefata duutuu si dhiisuu lafee teellee si caccabsata hubadhu dhidhiitachuu qofaatu si furmaata firraa farsii ka'ii duran taa'inii nyaata yoo dhooyte ni ajjeefta dheeysituu duraa baata filannoo lamaan irraa sumaatu irraa filata filannoo lama qabda sumaatu irraa filata laalii. Isaa fuudhadhu ta'e irra si mijata. Duraan fi ganja'aan sareedhaa fi maraataan dhahuutu si furmaata qajeellotti laaleessin qalbii muslimaatan dhukkubsatte fafayyisi. Hanga yoomi rakkannaa laata waan qabnu biraan, hanga yoomi gajjannee hasaasna sodaa irraan, dhugaa dubbachuu dhiifnee cubbuu hanga yoom harraan, hanga yoom lammii miinee gammachiifna kaafiraan, wal basaasnee wal hiinee maal harkannaa jalarraan, qofla haala gaamannaa booya hoorra sii jira, obboleessi gowlaadhaa murteen hangatiin firraan, siin kokkofluun alagaa hanguma dantaasirraan, qabanii malee yeroo rakkoon gartuu if biraan, dubbiin tuni dhugumaan didinaa fudhaanarraan, diinaa gurmuu taatanii lammiin murinaa firraan, guy tokko seenaan isin gaafachuu teeysi baraan, hin gargaarin kaafiraa lammuu mateetii tumsin qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Yaa jabaa mataa farraa yaa xiixaa xayyaararraan, yaa jabaa mataa farraa yaa xiixaa xayyaararraan, daddafii nu dirmadhu nu baasi gabrummaarraa. Yaa jabaa mataa farraa yaa xiixaa xayyaararraan, yaa jabaa mataa farraa yaa xiixaa xayyaararraan, daddafii nu dirmadhu rabbi koo guyyaanarra, dafiitii nu dirmadhu yaa rabbi guyyaanarra. Jiruun nutti jabaattee aduun nu baafattee biyyuuma teenya keessa, gaafii mirgaa gaafannu deebiin teenya rasaasa, barataa meeqa dhabnee yaa qareeyyii hawaasa, bilaashitti ajjeesanii maalimee badiin isaa, hinannee hin farannee takkan qabu balleessa, gaafii mirgaa gaafachuudhaaf baate lubbuun isaa. Akka lafa waan hafuu lola'ee diini isaa turullee guyyaa tokko ni baha gumaan isaa, isaaniif isin haftuu lubbuu fayyisa, teenya qofaa miita isaaniitis ni baati keessa, abshira obboleeyyan koo rabbiin nu gammachiisa, gammachuu bara kaanii arraas nu dhageessisa, kanallee ni fuusisa waan fuusise mallasi, qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Yaa jabaa mataa farraa yaa xiixaa xayyaararraa, yaa jabaa mataa farraa yaa xiixaa xayyaararraa, daddafii nu dirmadhu rabbii koo guyyaanarraa. Obboleeyyan koo hedduu rakkoo baase biyyarraa, gabrummaa daddabannaan tarkaanfatan baharaan, akkuma callee jittee faffaca'an biyyarraa, abshira obboleeyyan koo nasriirra walaa garraa, lubbumaa yoo jiraanne ni harkanna waa mara, lubbumaa yoo jiraanne ni harkanna waa mara, nama umriidhaan ture waa hundaa'uu agara, hin yaadina abshiraa nurraa kaasa jaamusi, qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Hanga fedhe nyaatullee hin quufu awwaannisni, gubbaa yoo nyaates jalaan irraa yaa nyaannini, teeysanii hin eeginaa nyaatee quufa seetanii, ifirraa oofaa ka'aa namuu bakka jirtanii, ol ka'aa itti shidaa ariyaa ibiddaanii, ol ka'aa itti shidaa ariyaa ibiddaanii, hin dhaamsinaatti shidaa hanga biyyaa baaftanii, ifirra kuchiiftanii akkan teenya galtanii, achi deemeeti nyaataa ooruu nama keeysanii, ooruu teeysanii ooruun obboleessa keeysanii, ooruu teeysanii ooruun obboleessa keeysanii, biyyumaaf irraa baasuudha furmaanni keeysanii, walidhaamannee namuu akka rafne galtanii, barayyuu booyuun fafaa aduwwiif irraa tufaa, kan fufee nama seenee wanni baasaniin fufaa, hawruu fi eeggatee yoomiyyuu quufee rafaa, hawruu fi eeggatee yoomiyyuu quufee rafaa, kan karkarra booyyerraa limmanni isaa yoom hafaa. Tasaa sadaqaa qofaa arraa borus ganaasi, qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Tasaa sadaqaa qofaa arraas borus yoomisi, qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Akka feenu nuu tahii aduwwii nurraa dahi, akka feenu nuu tahii aduwwii nurraa dahi. Akkuma ammaan duraa waan barbaannu nuu tahi. Akka feenu nuu tahi ballichaas mataa dhahi. Akka feenu nuu tahi aduwwii nurraa dhahi. Akkuma ammaan duraa waan barbaannu nuu tahi. Yaa jabaa madaafarraa yaa diidaa dayyaararraa daddafii nu dhaqqabii gabrummaa kaasi nurraa. Diin keenya ol taasisii aduu isa naasisii. Diin keenya ol taasisii aduu isa naasisii. Qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisii. Diin keenya ol haa ta'uu aduu isa haa nahu. Kaafirri gadaa ta'uu muslimni ol haa ja'u. Sodaa namaatiin malee gammachuu wal haa gayu. Alaabaatiin jalatti hunduu wajji haa taa'u. Rabbiin irra haa guutuu kaafirootaaf gajja'u. Onneen madooyte dhintee wilii haa dhiiftuu boyu. Rasaasa isaa qabaa aduwwii diin haa dhahu. Namuu waan fedhuu wajji walitti nuuf haa bahu. Rabbiin irra haa qabu waan sa'aatirraa beelahu. Namuu haqa isaa irratti gahee abbaa haa ta'u. Rabbiin irra haa guutuu gahee namaaf lafa'u. Rakkoo jalaa bahu waan isaa abbaa taasisi. Qalbii teenya tayyaadaan dhukkubsatte fayyisi. Gaddaa fi keenya baay'atee dangaa tareen dhiini keenya lola'ee hanqatee dhiiga sareen rabbumaan keenya nurraa haa buusu raroo harreen waliis nu haa beeksisu osoo as biran tarreen waa takkan fiidu namni yoo karaa goreen numaatu wal saqaalee miila wal jalaa jireen alagaadhaan maal jennaa ifumaan wal dararreen hedduu alagaa galee lammii isaa weerareen alagaadhaaf ergamee cecehee akka saree gowwajjees gurmuudhatti fi'atee akka harreen humaalleetiin kannanii hambaa bulte faaxareen dirqama isaa raawwachuuf fiigaa yaasareen hambaadhaaf jettee lammii maagoota hambaa farreen yookkasiif haftee hiree gammachuun tee gaafase qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Tokkummaanuu kannimee rabbii keenya yaa jabaa alagaan waliin dhawee ifirraa nu qaqqabaa yoo waliin dhawan malee hin cabdu lafeen arbaa lafatti kufuun oluu dhagaan gara gad darban isuma waliin dhawan lammii takka yoo jibban tokko alagoomsanii gowwaa if jala qaban warra waan beeyne wilii kanaan erganii soban hawaasa bal'aa gartuu isaanii akkanaan cufan deebi'uun rakkisaadha barkaraa sobaan darban hawaasni tanumaafuu namoota garii jibban dhugaa himan maal qaban alagaan dantaa isin qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Yaa shanee tokko shanee na dhageeyaa yaa shaneen salaata rabbii shanii irra jaaramaa shaneen lubbuudhaa miti dhugaa rabbiin kararraa baneen lubbuu dhiiftanii khayrii maaliif hin carraaqqanneen ajaaja namaa caalaa har'aa mammaan hordofneen salaannee soomannee mee zakaa maan baafanneen dandeenyu hajjii goonee diinsaa jala sooyaaneen wallaahi asin jirru sila akka namaa taaneen. Gama diina deebinuu ammumaa hudammeyne duraanis diin lakkifne ifumaa fi ilmiine ifin danda'amu ja'aan abbaan ifiif dhaane ifin danda'amu ja'aan abbaan ifiif dhaane dur wallaalaan hin rafne amma immoo if qopheessi duraa wallaalaan rafne amma immoo if qopheessi qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyisi. Asumattiin gabaabsaan arraaf dhaamsa kiyyaan hanganuumaan uumeenaa haa baasu rabbiin kiyyaan osoon dhugaa harkuutiin dhiisee cinaa naannayaan sodaadhaaf cubbuu malee dhugaa yoomiin haasayaan cubbuu tanaafuu fitnaa hedduun qunnamuu ta'a. Cubbuu tanaafuu rakkoo hedduun qunnamuu ta'a. Obboleeyyan jabaadhaa na hodhaa rabbii kiyyaan. Akkuma ammaan duraa magaalaa fi baadiyyaan hangamaa fi gamanaa hunduu itti nuuyyaa. Rabbiitu nuuf gayaa du'aa uuma baay'ise qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fafayyise. Jiraannu alaa garraa nasrii diin keenya irratti. Kunuus khaatimaa gaariin nu haa galchu qabritti, wajjiin nu haa teessisuu qiyaamaa fil jannati. Hamtuu nurraa qabu qiyaamatti isasitti, nu asittuu gabroomnee nu gabroomsin achitti. Nu bilisoomsi mootii achii fi asittis, qalbii musliimoota nu kuubsootte babayyisi. Akka feenu nu tahii aduwwii nurraa dhahi, akka feenu nu tahii ballittis mataa dhahi, akkuma ammaan dura waan barbaannu nu tahii. Yaa jabaa madaafarraa, yaa xiixaa xayyaararraa, daddafii nu dhaqqabii gabrummaa kaasinurraa. Diin keenya wal taasisii aduwwii isa naasisin, diin keenya wal taasisii aduwwii isa naasisin. Qalbii teenya tayyaadhaan dhukkubsatte fayyisi, qalbii muslimaa tayyaadhaan dhukkubsatte fayyisi, qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fayyisi, qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fayyisi, qalbii muslimaa tan dhukkubsatte fayyisi.